Ashee Amaar kafuun akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa walabummaanis neetwork irraa oduu yeroo kanaaf qabnu qabannee dhiyaannetu jirra amma matootii oduu. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa miseensota haaraa leenjisee bobbaasu beeksise. Wallaggaa bahaa aanaa waamaa hagoletti hojjettoota mootummaa dabalatee namoonni hedduun hidhaatti guuramaa jiru. Dhaabbanni Uumaa irraa idoochi hooggantoonni biyyoota Afrikaa hundeeffamuu mootummaa Itoophiyaatiif gara Finfinneetti malan dhimma mirgoota namoomaa akka lallaban akeekkachiise kanneen jedhan oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaannedha amma oduu bal'inaan. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa miseensota haaraa leenjisee bobbaasuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa miseensota waraanaa haaraa leenjisaa ture lolatti bobbaase. Wayita mootummaan Itoophiyaa mootummaa haaraa ijaaraan jira jechuun gabaasaa jirutti waraanni bilisummaa Oromoo humna leenjisaa ture eebbisiisuu bakka adda addaa irraa agarsiisaa jira. Hoogganaa waraanichaa keessaa tokko kan turan goollichi dheengee torban darbe keessaa mooraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa keessaa bahee galuun ni yaadatama. Erga galees qaamoleen mootummaa waboon akka diigametti ibsaa turanis bifa kana dura mul'atee hin beekneen loltoota haaraa baay'inaan leenjisee bobbaasaa jiraachuun qaamota hedduu ajaa'ibsiisee jira. Haalli waboon itti jiru haamileen deeggartootaaf jaallattoota waboo akka dabalu taasisaa jiraachuun mul'ataa jira. Haa ta'u malee qaamoleen mootummaa sodaa gabbachuu mooraa wabootiin isaan mudateen raafamaa fi hololaa adda addaa keessatti argamaa jiru. Haaluma waboon zoonii kibbaa taasiseen zoonii giddugalaa Oromiyaattis miseentonni haaraan leenjii irratti turan eebbifamaniiru. Eebba waboo kana irratti qondaalli waraana bilisummaa Oromoo abbaa qalaadii haasaa taasisaniin sadarkaa waraanni bilisummaa Oromoo irra ga'ee jiru diinaaf yaaddoo uummata keenyaaf abdii ta'ee jira jechuun dubbataniiru. Qondaalli waboo kun itti dabaluun akeekni waraana bilisummaa Oromoo qabatee adeemaa jiru fedha nama dhuunfaa guutuuf osoo hin taane waanjoo garbummaa saba isaarraa buusuuf jedhaniiru. Akkasumas haasawaa isaanii keessatti sabni keenyas akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo qabatee adeemuun sochii fi kaayyoo milkeessuuf hojjechuu irratti argama kan jedhan qondaalli waraana bilisummaa Oromoo kun uummata naannichaa galateeffataniiru. Kana malees sochii waraana bilisummaa Oromoo naannichaa fi gabbina mooraa waraanaaf tumsi dargaggoonni naannichaa baataniif kan galateeffachiisu ta'uu himuun dhiiga keessan ijoollummaa qabsoo bilisummaa Oromoof baasuun gabbina mooraa bilisummaa Oromoof ga'ee leencaa bahattaniif galatooma jechuudhaan qeerroo bilisummaa Oromoo galateeffataniiru. Akkasumas leenjistoota waraana bilisummaa Oromoo galateeffataniiru. Kanneen leenjii xumuranii bobba'aniifis dhaamsa dhaamaniin rakkoof gidiraa sabni keenya keessa jiru keessaa baasuuf kutannoon qabsoo itti fufaa ergaa jedhu abbaa qalaadiin dabarsaniiru. Waraanni haaraan leenji'ee bahe kun baay'ina guddaa kan qabu yoo ta'u kanaan duras giddugala Oromiyaatti dhiyeenyuma miseensonni haaraan leenjii xumuranii bobba'aniiru. Wallagga bahaa aanaa waamaa hagalootti hojjettoota mootummaa dabalatee namoonni hedduun hidhaatti guuramaa jiru. Lixa Oromiyaa godina Wallagga bahaa keessatti tarkaanfii torban darbe waboon humnoota mootummaa irratti fudhateen caasaa mootummaa naannichaa shoror kaamaa keessa galuun gabaafameera. Jiraattonni dubbifaman akka jedhanitti lixa Oromiyaa godina Wallagga bahaa aanaa waamaa hagaloo keessatti hojjettoota mootummaa dabalatee namoota hedduun aleellaa waboon torban darbe fudhateen booda qabamanii hidhamuun himame. Obbo Dirribaa Tashoomaa hojjetaa misooma qonnaa, Obbo Abdurrazaaq Mohaammad barsiisaa, Obbo Gammachuu Nagaasaa hojjetaa buufata fayyaa ganda daabbaa akkasumas Obbo Fayyisaa Dinqaa itti aanaa buufata fayyaa ganda daabbaa kan ta'an namoota qabamanii hidhaman keessaa muraasa ta'uu isaanii odeeffannoon arganne mirkaneesseera. Daraaraan qaama mootummaatiin jiraattotaa fi hojjettoota mootummaa irratti adeemaa jiru erga waboon tarkaanfii qaama mootummaa irratti fudhatee ba'een booda akka daraaraan babal'ate namoonni dubbifaman himaniiru. Oduu biraan gama walloorraa dhufeen humni waraanaa hidhattoota Affaar kaaba Oromiyaa walloo aanaa baatee fi waayyutti lola ilmaan Oromoo irratti banuun himame. Lola gaggeeffamaa jiru kanaanis ilmaan Oromoo hedduun ajjeefamaniiru jechuun maddeen gabaasaniiru. Humni hidhate kan gama Affaar yeroo adda addaatti uummata Oromoo lafa isaa irratti lola itti banuun gaaga'ama lubbuu hedduu geessisaa kan ture. Humna kana duuba qaamoleen mootummaa duuba ta'anii uummata Oromoo irratti lola bansiisan jiraachuu odeeffannoon achi argame mirkaneesseera. Dhaabbanni Uumaa irraa idoochi hooggantoonni biyyoota Afrikaa hundeeffamuu mootummaa Itoophiyaatiif gara Finfinneetti malan dhimma mirgoota namummaa akka lallaban akeekkachiise. Jaammiyaan mirga dhala namaatiif dubbachuun beekamu Human Rights Watch dureewwan biyyoota Afrikaa sirna hundeeffama mootummaa haaraa irratti argamuuf gara Itoophiyaa imalaa jiran waa'ee dhiittaa mirga namoomaa, danqamuu deeggarsa namoomaa fi adda cituu tajaajilaawwan garaagaraa naannolee biyyattii mudataa jiru irratti kallattiin dubbachuu qabu jedhe. Goolama siyaasaa fi dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti mudataa jiruuf falakaa'uuf ga'een gamtee Afrikaa mootummaa Itoophiyaa fi hawaasa idil addunyaa cimuu akka qabu jaarmiichatti daayireektara gaanfa Afrikaa Leetisaay Baader akeekkachiisaniiru.
Qondaalli kun akka jedhanitti jaarmiyaan isaanii dhiittaa mirga namummaa Itoophiyaa keessatti raawwatu irratti qorannoo kan eegale erga waraanni Tigraay eegale as qofa osoo hin taane durumaan ordofaa turuu isaanii himaniiru. Qorannoo isaanii kanaan waan adda baasan wayiit ibsanis rakkoo guddaan kan irraa madde filannoon Itoophiyaa karaa seera maleessa ta'een wayiita yeroo biraatti dabarfamuu eegaledha jedhaniiru. Filannoon Itoophiyaa daddabarfamuun mufii siyaasaa uume waraana Tigiraayiif daandii saaqee waadaa dirree siyaasaa bal'isuuf galame sarbee jedhaniiru. Yeroo ammaa haalli rakkina namoomaa naannoo Tigiraay akkaan yaaddessaa ta'uu kan himan qondaalli kun mootummaan daandii deeggarsaa saaquu wayiita himu jaarmiyaaleen deeggarsaa ammoo daandiin ittiin deeggarsa kennan ugguramuu akka himatan ibsaniiru. Tajaajilli ibsaa baankii fi kominikeeshinii naannoo Tigiraay keessaa ugguramuun sababoota ijoo gargaarsa namoomaa ugguran ta'uu qorannoon adda baasu beeksisaniiru. Qorannoon keenya mootummaan Itoophiyaa fi michoonni isaa Tigiraay keessatti dhiittaa mirga namoomaa raawwachuu ibsa. Yakki gudeeddii fi misoomaawwan bu'uuraa barbadeessuun baay'inaan raawwatameeras jedhaniiru. Yakkaa fi saamicha dhaabbilee fayyaa fi hospitaala Aksum keessatti raawwachuun adda baasneerra. Kanaanis lammiileen tajaajila fayyaa akka hin argamne godhameera jedhan. Filannoon ammallee Tigiraay keessatti hin raawwatamne kan jedhan qondaalli Human Rights Watch Leetisaa Ibaader kunis mataansaa biyyattiif qormaata guddaadha jechuun yaaddoo isaanii ibsatanii jiru. Qorannoo waggaa tokko darbe keessatti gaggeessanii rakkoo siyaasaa hamtuun Tigiraay keessa qofa osoo hin taane naannolee akka Oromiyaa, Amaaraa, Beenishaangul Gumuz, Affaarii fi Somaalee keessatti illee mul'achuu himaniiru. Naannolee kanneen keessatti goolabni siyaasaa buqqaatiin lammiilee fi dhiittaa mirga namoomaa qaamota mootummaatiin raawwatame itti dabalaniiru. Qorannoo isaanii waan filannoo Itoophiyaa dura waggaa tokko keessatti ture ilaaleen rakkoon bu'uuraa ajjechaa weellisaa beekamaa Oromoo Artist Hacaaluu Hundeessaa ta'uu eraniiru. Qorannoon keenya waan filannoo dura waggaa tokko tures ilaaleera. Rakkoon kan irra ga'e ajjeechaa Haacaaluu isa booda hiriiraa fi hidhaatu itti fufe. Hidhaan qondaaltota siyaasaa dirree siyaasaa biyyatti goole. Wayita filannoon ga'u paartileen Oromoo gameeyyiin filannoo keessaa bu'uun immoo haalicha daraan ammeesseera jedhaniiru. Dirreen siyaasaa akka malee dhibbachuun hooggantoonnii fi miseensonni paartilee siyaasaa hidhaa fi ajjechaaf akka saaxilaman qorannoon Human Rights Watch mirkaneessuu ibsaniiru. Dureewwan Afrikaa torbee dhufu sirna hundeeffama mootummaa haaraa Itoophiyaa irratti argamuuf gara magaalaa Finfinnee malan waa'ee dhiittaa mirga namoomaa fi rakkoo siyaasa biyyattii dagatanii bira darbuu hin qaban jechuun aaddee Leetisiyaan akeekkachiisaniiru. Gamtaan Afrikaa guyyaa kana fayyadamuun waa'ee dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaan akka daandii siyaasaa saaqxuu fi akkaataa waraanni itti dhaabbachuu danda'u irratti dhiibbaa uumuu fi ifatti dubbachuu akka qabu dhaabaniiru. Human Rights Watch aleellaawwan jumlaa, aleellaa saalqunnamtii, buqqaatii lammiilee, aleellaa ta'ee jedhamee misoomaawwan bu'uuraa irratti raawwatamu mootummaa Itoophiyaa fi michoota isaan raawwataman galmeessee qabadheera jechuun ibsasaa goolabeera. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduun walabummaa newsnetwork irraa qabannee dhiyaanne san gammaa ture. Qophiilee keenyaaf awwaliin turtii gaarii jenna.
Yeah.